Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota keessataa jimaataa fi sanbata ganama sa'aatii 6 walakka hanga sa'aatii 7tti galgala ammoo sa'aatii 6 hanga sa'aatii 6 walakkaatti akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7 walakka hanga sa'aatii 8tti galgala ammoo sa'aatii 7 hanga sa'aatii 7 walakkaatti dambalii gabaabaa kiloo heerzii 7175 yookaan dambalii giddugaleessaa kiloo heerzii 837 akkasumas dambalii gabaabaa meetar baandii 19 kiloo heerzii 15420 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 8 walakkaatti afaan Oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 9tti afaan Oromoo fi afaan Amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqaba. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Harka fuunee ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaalatamoo nagaan keenya kabajaaf ulfina sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa bakka jirtan maratti isinaa dhaqqabu. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaalatamoo tartiiba qophiilee keenya har'aaf qabannee dhiyaanneen isin beeksisamu. Tartiiba qophiilee kana beeksisuudhaan haga xumuraatti isinii waliin kan turu an ibsaa gaaddisaatiin jalqabarratti oduutti isiniif dhiyaatamu. Akka oduun xumurameen sirna kabaja guyyaa gootota Oromoo kan bara 2017 jaarmiyaan tokkummaa baqattoota Oromoo Yemen eebila 7 bara 2017 walitti dhufuudhaan kabajatan milkii fi injifannoon xumurachuu isaanii ilaalchisuudhaan gabaasa qindeeffanne isiniif dhiyeessina. Mana hidhaa sirna mootummaa wayyaanee keessatti waggoota dheeraadhaaf hidhamuun hiraarfamaa kan turee fi dhiyeenya kana mana hidhaatii kan bahe jaalgeessisaa kuusaa waliin gaaffiif deebii taasifne gara xumura qophii keenyaa irratti isiniif dhiyeessinamu. Hundumaa hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana bu'uudhaan akka nu hordoftan isin affeera. Amma gara jaala oduu dubbisuutan isin ceesisama. Irra deebi'uudhaan ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamu. Sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne isinii dhiyeessina. Oduu kan isinii dhiyeessu an Liiban Gadaati. Baha Oromiyaatti humnoota liyyuu poolisii irratti tarkaanfii fudhatameen 37 hojiin ala taasifaman. Akka odeessa sagalee bilisummaa Oromoo dhaqqabetti duulli mootummaa wayyaanee karaa hidhattoota liyyuu poolisii naannoo Somaaleen gaggeessaa jiru ammas kan itti fuufe yoo ta'u ummanni Oromootis ajjechaa lammiilee Oromoo fi weerara dachee Oromiyaa irratti raawwatamaa jiru gootummaan ofirraa faccisaa jira. Haaluma kanaan Baha Oromiyaa naannawa Cinaaqsan bakka Millisaa jedhamutti lola eebila 4 bara 2017 irraa eegalee deemaa jiruun uummata fi liyyuu poolisii wayyaanee jidduutti gaggeeffameen humnoota diinaarraa kanneen 12 ajjeefamuun kanneen 14 ta'an yoo madeeffaman qawween 8 irraa booji'ameera. Achuma Baha Oromiyaa Oona Doobbaa keessatti tarkaanfii fudhatameen humnoota liyyuu poolisii weeraraaf bobbaafaman keessaa 7 ajjeefamuun 4 madeeffaman. Oduudhuma walqabateen duulli gartuu TPLF'n gaggeeffamaa jiru kun godina Baalee keessattis kan itti fuufe yoo ta'u gama beeltuu fi sawweenaatii dhukaasni akka dhagahamu maddeen ifa godhaniiru. Godina kamisee Oona Jiillee Dhummugaa keessatti shirri gartuun TPLF lammiilee Oromoo fi Affaar walitti buusuuf xaxe saaxilame. Akka odeessa kaaba Oromiyaa irraa nu dhaqqabetti godina kamisee Oona Jiillee Dhummugaa keessatti mootummaa wayyaanee maqaa haaromsa jedhuun uummata Oromoo fi uummata Affaar walitti buusuuf shira xaxaa jira. Haaluma kanaan lammiilee Affaar maqaa walgahii haaromsaatiin bakka garbii Harawaa jedhamutti walitti qabuun uummattoota obbolaa fi ollaa ta'an lameen walitti buusuuf olola diiggaaf ammeenyaatti oofuu maddeen ibsaniiru.
Sirnichi kanan oto hin abbanne akkuma aadeeffate akka diina inni kaatte kallakkaa'u ummata Oromoorraa meeshaa hiikaa akka jiru barameera. Duula ilmaan Oromoo qawwee hiikkachiisuun waan ittiin of ittisan dhorkanii shiraan olloota itti duulchisuu sirni TPLF itti jiru kanaanis namoonni hedduun meeshaa hiikkachiifamaniiru. Ilmaan Oromoo Mahammad Hammee Sheekh Aliyyii fi Hammee Mahammad Aliyyii jedhaman warreen haala kanaan meeshaan irraa saamame keessaa yoo ta'an ergamtoonni diinaaf gugguufuun ummata Oromoorraa meeshaa guuraa jiran ammoo Ali Jalee fi Hammee Mahammad Aliyyii dhalataa qorii kan amma hojii simintoo hojjetuu fi jiraataa magaalaa Sanbatee akkasumas poolisii Daawit jedhamu ta'uu maddeen saaxilaniiru. Oduu wal qabateen mootummaan wayyaanee onuma kana keessatti waraanasaa heddummina qabu bakka Axaayyii jedhamutti bobbaasuun sakattaan ummata goolaa jira. Kanaanis daandiin kamiseerraa hanga Shawaa Roobiitti jiru waraana sirnichaan guutamuutu ibsame. Oduu xumuraatiin. Warraaqsa biyyaalessaa fincila xumura gabrummaa Oromiyaa keessaan muddamsuu keessa kan jiru wayyaaniin karaa dhaabbileessaan misooman isinii hojjedha jechuun ummata ofitti qabuuf ijibbaataa jiraachuun himame. Ummanni Oromoo ilmaansaa qeerroo bilisummaa Oromoo waliin ta'uun fincila xumura gabrummaa fi gaaffii mirga abbaa biyyummaa Oromoo jabaa waggoota lamaa oliif belbelchaa jiruun sirna abbaa irree wayyaanee muddamsuu hamaa keessa galchuun waan qabuu fi gadhiisuu wallaalchisuu itti fufee jira. Diddaa ummanni Oromoo itti jiru kanaanis tajaajiloota adda addaa karaa dhaabbilee sirnichaan dhufan lagatuun sirnicha dinagdeen dadhabsuun ala kasaaraa siyaasaa guddaa kan irraan ga'e ta'uu kan eerame yoo ta'u wayyaaneen sochii kana qabbaneessuu fi ummata hawwatuuf ijibbaataa jira. Haaluma kanaan ummanni Oromoo warraaqsa biyyaalessaa fincila xumura gabrummaa Oromiyaa keessaan itti jiruun waggaa darbe keessa baankii daldala Itoophiyaatti fayyadamuu lagachuun wayyaanee irraan kasaaraa guddaa dhaqqabsiisuun wal qabatee sirnichi amma karaa miidiyaa isaatiin ummanni baankii ummatarraa maallaqa saamame kuufate kanatti akka fayyadamuuf olola adda addaa gaggeessaa jiraachuutu saaxilame. Baankiin daldala Itoophiyaa kunis naannolee impaayireettii hunda keessatti buufata fayyaa ijaaruuf birrii miiliyoona 70 ramadee hojiitti seeneera jechuun karaa miidiyaa sirnichaan ololaa fanfajjii gaggeessaa jiruun ummata isa jibbee ofitti qabuuf yaalii taasisuus akkatti milkaa'in ibsameera. Ummanni Oromoos afanfajjii diinaarraa akka of eeggatus dhaamsi darbeefii jira. Dhaggeeffattoota keenya oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaannes asuma irratti raawwateera qophiilee keenyaa fan hordofama. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaalatamoo kan caqasaa jirtan kun sagalee bilisummaa Oromoo meetir baandii 19 kiiloheertzii 15420 irratti isiniif tamsa'aa jirudha. Qophiin keenya oduu isin dhaggeessisuudhaan jalqabe ammallee akkuma itti fufetti jira. Guyyaan gootota Oromoo kan bara 2017 jaarmiyaa tokkummaa baqattoota Oromoo Yemaniin eebila 7 bara 2017 ayyaaneffatamee oleera. Kanarratti kan fuulleffatu gabaasa qindeeffanne akka itti aanutti isiniif dhiyeessina. Jaarmiyaan tokkummaa baqattoota Oromoo Yemen ebla 15 guyyaa gootota wareegamtoota Oromoo kan baranaa gaafa ebla 7 bara 2017 walitti qabamuudhaan bifa akkaan midhaagaa ta'een kabajataniiru. Sirna kabajaa guyyaa gootota Yemenitti geggeeffame kana ilaalchisuudhaan tokkummaa baqattoota Oromoota Yemen irraa nama haasofsiifne qophii qindeessinee itti aansuun isinii dhiyeessina. Sirna kabajaa guyyaa gootota wareegamtoota Oromoo kan bara 2017 jaarmiyaan tokkummaa baqattoota Oromoota Yemen jimaata dabre geggeessa kanarraa akka nuuf himaniif obbo Abbaa Oshaa haasofsiifne haala jiru akkasitti nuuf ibsan. Qaansiyyaa Abbaa Oshaa jedhama. Qaansiyyaanatti jaarmaa tokkummaa baqattoota Oromoota Yemen jedhama. Nuti naannawa kanatti jaarmaa bilisummaa Oromoo jalatti jedhamee baradheeraa fi bara 1990 irraa kaasee. Yeroo rakkoo keessatti ilaataa ga'ee qophiin kun akkuma duraan gahaa hayyoonni keenya kan qabsoo Oromootiif odoo deeman gammoojjii fogaatiin bakka Shinnigaa jedhamu keessatti kufanii achirraa kaasee bara 1980 keessa qaamni keenya akka ayyaaneffannoowwan kana dirqama kennerraa kaafnee guyyaa sanirraa tokko tokkoonis lama lamaan sodoo ayyaaneffannu amma galanni kan waaqaati eegee ijaaramee argamtaadhaan. Ayyaaneffachuu eegallee kanarra ayyaaneffachaa jirrus kunis guyyaa gootota
ebla kudashan gara kuma lawafi kudatorba goto ta kenna kan tiga isani tin to kuma oromo misalale ayani facca jira sura goto ta ba gne ti ga matampanye sura goto ta jira ayani facca jira yarka ga hala goto ni kenya ga ti wore ga man to kuma isani kumura no do amantina dambayi tiga isani tin to kuma oromo magartan nikis arra kasumati mato oromo do kuta ganda masala dambafne kuma isani san turre bune isan jala denne bakkan go amna kan denne si wali ikine kan male tuka wana dadda kademo da ga ken da tis kademo jarma ken da tis kademo kuma toro mo da tis kademo kan gura da banne kuma tin ne tin su amna wadin to kuma oromo bigus akka ga ce kun bakkan arganne bakka san to guda yero rayero to ni su wajina da wan bakka ka wali kabanne bal innan wali ikine dina dina ti abin da buwan don ta ne kallon cikin nan ne tsaye ummata oromo su fare gamne bisa ubrisuma ummata oromo akka mirkale su ne kana wa ta kenna kan sun gara kai da sai ne zatti haro fanne gibe to da in salamu ala ba da bisuma oromo ba fanne ko koto kan wa arkati ka banne nam har ka hun da kesa da wali ajira kanne matan fanne wale harkati sura goto ta matan fanne dirra maka dubbai si fazi oromo alaba oromo tisi fazi oromo oda oromo gubar da kamna wali galati e kana reti kabajanne rala ba kane ita kana wan adda adda tamalle jira wan adat ni kamna kanun to kopu sanne ti aga kanduri ngara ni ti dare da jira jama garte gitta gurgudda gurgutta ti ki kanso kana tin ti soda fi wan adda adda fazi o oromo da tin to kopu ti ne kana se gurgura jira ya kari da su ni kamulaje tsoriya ga ayyana guyya goto ta wore gamto ta oromo barana ka bajajirtan kannen kana dura irra malto addata sa jenne gafi gafanef obbo abbawsha akkas jechon debisano flatan ega yanne addata su akuma direktu da kabatte ni cineti hala amma ke tattara kamson oromo bahariya ka ba kibada nga ila da aga danga ti har ka kabate ni umman oromo to kuma dan bina bulun kamnu hatu ta tun kurta amma jala bulun kamnu yike na sama mun kadu gabro mun kamnu jani wali galati kani biya kesa ala bakidan tifalwatan kana to dagoda mutille kana lalle biya da ke tatti kanjuri difau ala na yani fata jira kanjuri ala jarmian to kuma bakatto to oromo ta yaman barottan dura hala akkan ulfata ke tatti bure famun qabso blusumma oromo adda blusumma oromon dur famu ke tatti dirkama lamumma ra'e gamu bahata turu kan ibsan obbo abbawsha hardalle halle yamanke sejiru hangamu waltata fe rakisa taw muranno fe ciccho minna qabso finensof qabanira kanisan hillafe netaws nu feman jarmanni kuni odo amun kaina kumare ciccetti bara kuda sagal sagal kama yero rakko yero biya kan kesetti dinni sabarka biya ti biya kan kesetto atu kesetti rakkinne kesetti yarame kankesa da kuno bal inna dikashta tu matormo ganta dan wali galan alqa den yakalke setti wali galan bakatan hundi da bakal jalati ni re de chulle banne tilla guddan bakata bi yakana jarma kal jara da jarma wala ba de bisma ormo jalati ni re dare ta e ata tichi tuminani alla dare rakkinni hamma fere rakkinni fere du fe rakkinna ke setti wan ijarande rakkinni fere yobatu munde bitu hindanto labina fi hamilen jarma kenna kan wakka halli waita amma kana yaman ke sajiru warraq sabilisumma umman oromo gegge sajiru kan daba kallache qabso bilisumma oromo te addablisumma oromo dan hoggana mucina dabachurra kan of boda isan indebsine tawu kan dubbatan obbo abbawasha rakkona necha jiru tukani mayrattis damsa qaban dabarfataniro bare daga gamarakko lalle mitirakko akalima tilala rakko ni sa amma jirenna ummata biya wajini nuti dirtetun di rakko nuti fakkatu rakko tambara era ke saturre dinni wara biya nuti garagalce nitin sa takenna ka ni da kan biya ba ta kan kansa tofta hiddu dan garma kan di gaje tudan tofta dubba dalaje tre da ko to ko sana ti nidan kuna sin dikila jinno isha kanan da rakko mai tini hu kuma kabdani abenya to do kamare da jiru so yaware da muje tudan kadale da nuru ta je tudan kadale ke je sada ga saba on dubatte dinni ha do de garbo da ti wani kon kan dan da mu mutije e ti akati ni nu ba sai ka fudate
rakko ni sangmaro alle mitrakko kapma jrak singere rakko kesetu ani jaramne rakko abso oromo raduba tinde virtu ile buddan akeni kenna abso oromo qadrenya kenyan tintis nakanjenno ilanu dige kun qabate don kein wan qamme ke ta qidde abakonne ilman kenna kiya kenne de kina abso kenna duma kina jinne wal laba kanef ata takatmatti wan ardamu kenna tikate buddate qabso kenna gumachu ketti jira kana wajin tam si qamme kan dabartino jarmani oromo bakajira nitte jarmani wala batae kan gatte qabso oromo wala gumma qabso oromo jalatti hidire kan tawe hundi isa hakki odanne hundi kenna biyara ko ke ta kan jira biyara wadinna ke ta kan jira si umma ta kenna kan biya ke ta jumla kuma jiru san jugu ga tani kan bi ni rakira wata jiru san يتقال انه ما يجوز الدراسه الا اذا وطمني في الدان غبو رصاصا نجسو فنسو حركه ثاني مرو لفق اركسو اقوم بره غير دبرت كلام برنا كنجر وان دبرت وان كان افر ابو سود اف اف برارو دا ثم دكنيا برارو دا وتبيرا بقام جنني ودور رباتون ثاني يا يا كيف تجدا بقى قبلنا كيف تجدني قبلنا كيف تجدني في الدمني ከምበቀው ድረስ ካረቀው ድረስ ኡማተከኝ ጥናታ ደምነ አማንስ ዲነገነ ዋን በርባት ዋን ቀልሰን ራኤደን ተንዳን ጥናታ ካዳደኑ ካለቃም ቸከኝ አትኩማ ጃርማ በቀጥቶ ተርሞ ተየማን ታን ተከኝ ደበርሽና ጀቱ ዳርሞ ተርሞ ኡማተ ተርሞ ከምብያ ለካላላ ጅሩ ከለማለት ነሞኒ ቀልሶ ኦሮሞ ረት ጅውላ ጅሩ ዲፋዳዳቲን ኤዳዲና አከካቴ ወዲ ኩታል ወዲ ጃሩ ወዲ አማንቲ ወዲ ጃሩ ወዲ ጎሳ ወዲ ጃሩ ወዲ አንተ ለሮ ለሮ ቲዋን ኩፈት አከዳቸውና ጉረቴ ደሜ ለላናኖ ጋርጋሬት ቹዳን ኩሳ ተቆጥና ዳበነ ካንጀሉ ኤርዳን ኩን ኤርዳዲና አቲ ተኩማ ኦሮሞ ቲቪቲ ተኩማ ኦሮሞ ረዳን ጋሃደካን ጋቲ ሐርከል ቀበቴ ዲነካ ኩሞረ ተዶዱዳ አፋን ግባ ከረጅሩ ጋና ኢና ዳበጣ ከበጀምቶተ ደገፈቶተ ኬኛ ስርና ያደነ ጎተተ ኦሮሞ ጃርሚያን ተኩማ በቀጥቶተ ኦሮሞ ተየማን ቆጴ ፈቴላልቺ ሱዳን ገባስኒ ቅንዴስኔ ከኑማን ጡሙራሜራ ሐላ አያነ ኤብለ ኩደሸን ጉያ ጎተተ ወሬ ገምቶተ ኦሮሞ ከን በረና የመንት ከበጀሜ ኢላልቺሰኒ ያደ ከኖፍ ኬነን ኦቦ አባዋሻቲን ገለኒ ኬሰን ብልሱማ ተውጀቻ ነጋዳ ማና ጎቶትኒ ወሬ ገምቶኒ ኦሮሞ ሆገዩ ፋርፈሙ ያደተሙ አከከ ኢልማን ኦሮሞ እረት አርሳታን ገልማን ንገኛ ጉማን ጎቶተ ወሬ ገምቶተ ኬኛ ብልሱማዳ ጀማ ማን ሮሞቲ ካናም ያደረ
Fattoota keenya kabajamoof jaallatamoo amma qophii keenya isa maayii irra geenye jira. Innis gaaffiif deebiidha. Gaaffiif deebii kanas kan taasifne mana hidhaa sirna mootummaa wayyaanee keessatti waggoota dheeraadhaaf hidhamuun hiraarfamaa kan turee fi dhiheenya kana mana hidhaatii kan bahe jaalgeessisaa kuusaa waliini. Jaalgeessisaa kuusaa waliin gaaffiif deebii kutaa jalqabaa taasifne akka itti aanutti isiniif dhiheessina nu hordofa. Harkafuun ashamaa akkam jirtu daawwattooti keenya kabajamoo fi jaalatamuu keessummaa tokko isiniif qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaan keenya har'aatis qabsaa qabsoo bilisummaa Oromoo addatti qabsoo hidhannoorraa baroota dheeraaf qooda fudhate har'allee qabsoo bilisummaa Oromoo kana keessa jirudha. Keessummaa keenya har'aa wajjin turtii taasifamtan isin dabarsaa akka hordoftan kabajaaran isin affeera. Mee hunda duraa daawwattoonni keenya akka keessummaan keessan har'a qabatanii dhiyaatan eenyu jedhu san akka hubataniif ofumaa keessan mee daawwattoota keenya wal bara. Ani deessisaa kuusaa jedhama. Bakki inni itti dhaladhe dhihoo Wallaggaa Oonamandii Gandaaboo Kumbashaa jedhamu keessatti kan dhaladhe jechuudha. Akkamittiin gara qabsoo bilisummaa Oromootti dhuftanii wayitasiin gara qabsoo kanatti dhuftan haalli ture maal fakkaata isaa kan illee itti fufaatu manuu himaame? Gara qabsoo adda bilisummaa Oromoo dhugganamutti kan hin dabalame rakkoo yeroo dheeraati kaasee uummata Oromoo irra bifa adda addaan. Irratti wal jijjiiruudhaan yeroo hedduu uummata kanarra ture namoota Oromoo ta'anii haala dhimma Oromoo kanaaf quuqaman yookaan immoo qabsoo goona jedhanii murteeffatan waliin adda bilisummaa Oromootti dabalamne jechuudha. Bara 1989 baatee muddee keessa jechuudha. Akkasitti akkuma itti dabalamne mooraa leenjiitti dabalamne mooraa leenjii sana keessatti egaa haala barbaachisu hundayyuu barnoota fudhanne namoota yeroo sanaa waliin leenjii sanarraa qooda fudhanne illee akka fakkeenyaatti si kakaasuu nan danda'a. Kan akka jaallaggasee wagee kan akka jaallee hirbaa badhaadhaa kanneen kun. Arraa qabsoma kanarratti wareegamaniiru arraa bu'aa isaanii yeroo sana qabsoo kanaaf wareegaman illee akkaataa kanatti feeninaa jira. Isaantu wareegame malee egaa qabsoon kun akkatti fufee jiru. Kanneen kana egaa akka fakkeenyaatti kan sii kaasu malee hedduu jiru jechuudha. Namoota bu'aa bayyee hedduu nuti waliin dabarsine. Namoota hedduu turanii isaan keessaa katarsaa malaakuu hedduutu jiru jechuudha. Jaalluuwwan haala qabsoo irratti illee waan barbaachisaa ta'e qooda fudhannee yeroo hedduu waliin turre. Haala wayitasiin qabsoo bilisummaa Oromootti makamtan Oromiyaa keessa jiru mee naa ibsaa. Haalli diinaa maal fakkaata ture? Haalli saba keenyaa uummata keenyaa maal fakkaata ture? Haala akkamii keessa dabartanii yookaan haala akkamii keessa qaxxaamurtanitti kan gara mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo dirree qabsootti makamtan maal fakkaata ture? Haalli wayita sanaa mee naadhi? Yeroo haala yeroo sanaa keessatti egaa akkuma beekamu dargiin olola oofaa ture. Nama nyaatu gurri isaanii babal'aadha. Isaan waan badeedha kan jedhuun bifa walgayiitiin karaa adda addaatiin uummata akka kaasaa ture jechuudha. Olola akka ta'e isa kanaa egaa uummati guutuugaadha jedhee fudhateera jechuudha. Haalicha maaliif keessa gasseenee waan hin hubanneef namoota baratan namoota barumsa qabanii karaa adda addaan isaantu hubate malee
ummati baadiyaa jiru ummati qotee bulaan haala kana akka dhugaatti hubatee beeka yeroo sanachuudha keessaa naannoo 80 ta'eef haala akkasiifaa kanatu baay'ee deemsifamaa ture jechuudha. Namooti haala qabsoo kanaaf yeroo sana deemsisuu isaanii akka hamaa fi akka laalcha biraa warra qabaniitti jechuudha uummatumtoo kan hubataa ture jechuudha. Inni kun immoo uummati kun immoo jaallatee osoo hin taane haala isaa keessa garseenee waan hin hubanneef olumma jargii sanaa akkaataa kanatti deemaa dhufe jechuudha. Yeroo sanallee yeroo nuti qabsoo kanatti dabalamnellee haalli akkasii kun karaa adda addaatti deemaa ture jechuudha. Fakkeenyaaf karaa odaa goodarree kana qabatee, karaa asoosaa kana qabatee, naannoo karaa baambasii kanarratti lolli baay'ee deemsifamaa ture jechuudha. Waraana keenyaa fi waraana dargii gidduutti sonotti qabsootti hin dabalamin jechuudha. Waan badee akka dhaqee waan badee lolaa jiruutti malee akka dhugaa jaarmiyaa yookaan dhaaba bilisummaa saba isaatiif deemaa jiruutti miti jechuudha. Dargii yeroo sana kan ololaa ture jechuudha. Shiftoota warra nama nyaatan jedha. Isa kana egaa qalbii uummataa gara dabarsuudhaaf yeroo hedduutti jechuudha kan inni gaggeessaa ture jechuudha. Haala kanaan erga nuti qabsootti dabalamnellee haala nuti uummata keessatti argaa turre yookaan dhagahamaa ture bifa barumsaatiin nu kennamoo eegale jechuudha. Nus haala waa'ee Oromoo jalqabaa kaasee Oromoon akkam ture ammamoo maal keessa jira isa jedhus waan olola diinaa sanaan wal qabsiisanii waan hedduu nutti hubachiisan jechuudha. Yeroo sana egaa jaalliiwwan amma jalqabaa sii kaase kanaan waliin turre haala rakkoo hamantuu irratti waliin dabarre jechuudha. Fakkeenyaaf haala rakkoo yeroo waliin dabarsine sana keessatti akka fakkeenyaa sii kaasuuf yeroo tokko darabee bahee turenni busaan naqabdeen dhukkubee jira jaallaggasee kana jechuudha. Darabee bahee darabee hojjetaa bulee dhukkuboo dhagee na dubbisuu dhufe jechuudha. Gaafa dhufu wanciisaan jira shayii wayii jira shayiin sii danfisaa jedhe. Sukkaara wayii jira isa fuudhee shayinaa danfise waan ani baay'ee ittiin isa yaadadhu jechuudha. Shayinaa danfise kana booda qaama inni qaxxaa jedhee inni qaxxaan bishaantu hin jiru jedhee isa darabee ba'ee bishaan ofiisaaf kaate dhaqee fidee kanaan dhiqadhu naan jedhe jechuudha. Ofiisaaf dhiisee argite tokko kanaan isa yaadadha. Kan biraa immoo ammallee dabalee waan haala rakkoo yeroo sana keessa nu mudatee keessa jirru sanallee ilaalchifne waan tokko tokko waliin haasofna haala amma deemaa jiru kana gara fuulduraatti akka haalli kun darbu isa kanillee abdii qabna nus irratti hojjenna isa jennu waliin mari'anna. Fakkeenya maalan sii kaasaa waan qubee afaan Oromoo kanas barachaa jirra waan wal biratti shashaakallu illee ni qabna jechuudha. Amma waa'ee haala rakkoo amma nu mudate haala qabsooti kuni waan mataa kee keessa kaachuu qabdu mee bifa wayiitiin kaa'uu qabnaa jennee waliin mari'anne jechuudha. Waamu walaloma gabaabduu ishee jechuudha. Walaloo kana keessaa maal yaadadha beektaa? Gaaf tokko kan jedhuti waliin mari'anne sumaajjiin jechuudha. Gaaf tokko kan jedhu mata duree isa kana isa fudhanne hin keenye jechuudha gara fuula 3-4 kan qabu keenye jechuudha. Kana nan yaadadha jechuudha garraa. Maal jedha walalichi gaaf tokko jedha. Gaaf tokko ni bariiti yeroo inni dabarti akkasitti naftu guyyaan kan dabartu jedha walalicha agarte. Inni kun egaa rakkoo yeroo sana ilaalchise fuulduratti akka ifa qabu kan ilaallatudha jechuudha. Kan yeroo sana bifa kanaan waliin mareen haala kana akka itti keenye tokkos ni jira. Innis maal jedha guyyaan jedha. Guyyaan tokko ni dhufa jedha kan qabaate ifa jedha. Dukkanni dhabame isaan bakka buufame jedha. Maaliifidha haala qabsoo keetti waan nu mudatu laalleeti kana isa waliin keenyesiin jechuu barbaadeetan yeroo sana. Gaaf tokkollee waan ni taana ni yaadannaa isa jedhu ni haala akkasii kana keenyesiin jechuun barbaade. Kana egaa waan hedduudha kanan ittiin isa yaadadhu kana booda egaa darginiyyuu kufee Dambidolloitti illee wal agarre. Inni yeroo sana naannoo Qaaqqee ture naannoo Dambidolloon ture. Na gaafata jechuudha. Waan walaloo yeroo sana qabattettamoo kan waraqaa isaanii balleessite jedhee lakkii ni jiraa jedhee jechuudha. Akka itti
wanita itu be, itu mama atau orang yang mendura, nanu kan lalu lalin turre, kan lalu nanti kasir orang itu dubba taturre tu turre, senjut cumbar pade, jangan lupa berada mama kan ini tiada tu, jemu lalin turre, ro adibul semua romo, charteri ke sejurusan, gakasi adibul semua romo charteri tiba waluman sosone. Kesal sosone kan rati ergaji atau ko all lully hamanu rati gegepa me, nanu cello jodamuti murah bakuna tu demu, nabilah ko fajuda. Kesal ko besa na wanji atau ko kababeta, jeca atau ko fajede kanu terrati kubne kana karata kanam bimne yede jecuda. Anu macina tu kwe all macina jisra lully rati bana me jecuda. Kesal kana na yade tesasin jecum barbat. Kanin kuniga hedu juru akka pakenya ta worra kana si kase male sinje chumbar baade ya kaluga jubachu Jirena taru kante ya kalubu arege oromia pida darse wajinda nene senan kumpuli jambarese ya kanuga juga cun jirena taru kite ya kalubu arege oromia pida darse jirena nene senan meka jambarese. Ya karuna laka asmu kasite ya kahatan jadruma dachiti dipite ya karuna laka asmu kasite ya kahatan jadruma dachiti dipite ya kanti ka isati bili sumandarate Buddha jisti turre nati di gansarate Ya kabuka juga cun direnya tau kante Ya kalubu arege ormi asda garse Wakinda gane senan kumtu di gambarese Ya kabuka juga cun Jirenya sakite ya kalubu arege ormia dagalte dinirakan mesenan meka digambarese Ya kadi nambiyosa dabam tisu pidate Ya kamidai pate tarikatiya date Ya kadi nambiyosa dabam tisu pidate Mineta tumir gaisa katkote singgung pate Hagruan terra terra kula de mundate Ya kaduga juga cun, jirenya taru kante Ya kalubu arege, oromia dagarte Wahinda gane senan, kumcuni gambarese Ya kaduga juga cun, jirenya taru kante Ya kalubu arege, oromia dagarte Agefatota kenya kabajamuf jal atamo gafif debin jal gesisa kusa walin tasifne kanuman hintumuramne. Ittifufa isa saganta kenya ityanutik abanne kanyanutawu gamanuman
isi yada chifna. Egan nagefato ta kenya kabaja mufjal latamo sagale bilisumma oromo saganta afan oromo rak opin harraf kaban nediane kanuman tumura mejra. Haga tumura saganta kenya tinufana buudan wano doftanif galani kesan bilisumma rejecha haga kopi tanun walisti devinuti nagati. Injifano ummata oromof.